sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8 meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Jimaata adoolessa 6/2018 Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamuuf jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegala. Qophii addaa fi walleen warraaqsas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan isin waliin turuu anuma Gartuu Guutamaati. Anga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Oduu guyyaarraa qabaddee dhiyaadheeraa oduu waliin aan ciibsaa mardaasaati. Hararge keessatti ilmaan Oromoo nagaan shira mootummaan galaafataman. Hararge keessatti uummataan ibsaa isinii hiina jechuun shiboo elektirikaa harkisaa jedhanii ibsaa irratti gadhiisuun lubbuun Oromoota 17 battala darbuu nu gabaasan. Ajjeechaa ta'e jedhanii raawwatan kanaan dargaggoota erga shiboo harkisiisanii booda motora irra bu'anii ibsaa itti gadhiisanii biraa baduu fi akka isaan ajjeefamaniif shira addaan akka raawwatan nuuf gabaasan. Uummanni naannichaa sajjeechaa guyyaa kaleessaa haala kanaan raawwate balaaleffachaa turuu fi dhaadannoo gurguddaadhaan mormii isaa dhageessisaa turuu gabaasaaleen keenya gamasii nuuf gabaasanii jiru. Lixa Oromiyaa magaalaa Naqamtee keessatti halkan edaa jechuun adoolessa 5/2018 dhukaasni gurguddaan humna 2 gidduutti banamuu gabaafame. Dhukaasni kunis sa'a dheeraaf walitti fufiinsaan dhukaafamaa turuu nu gabaasanii akkuma gabaasaan keenya achirraa nuuf himanitti dhukaasni meeshaa gurguddaa akkasuma dhukaasni boombii jiraachuu illee nuuf himee jira. Waajjirri poolisii aanaa guutoo giddaa magaalaa Naqamtee keessatti argamu barbadaa'uuf waraanni mootummaa hedduun du'uu illee ibsame. Akka gabaasaan keenya jedhutti reeffi lakkoofsaan itti hin bahamne waajjira poolisii guutoo giddaa keessaa guuramee gara buufata poolisii Wagaagen fuuldura jirutti guuramaa turuu nuuf hime. Lakkoofsa loltoonni wayyaanee lubbuun duutee 17 ol ta'uullee nuuf himanii reeffa isaanii akka dhoksaa jiranillee nuuf gabaasanii jiru. Haala magaalaa Naqamtee edda mudate irraa rifaatuun kan qabe waraanni wayyaanee sakattaa jabaarra buluu isaanii nuuf gabaasanii sakattaa godhaa bulaniin manneen siree hundumaa sakatta'uu fi uummata keessa socho'anii eenyummeessaa uummataa gaafachaa buluu isaanii ganama kanallee sakattaa irra jiraachuu nuuf gabaasan. Adeemsa tarkaanfii edaa irratti fudhatame hedduu rifaasisee isaan naasisuu kan gabaasee gabaasaan achi hanga ammaatti magaalaa Naqamtee jeequmsa hamaa keessa jiraachuu illee nuuf himan. Oduu biraan. Sochii magaalaa Naqamtee keessaa tibbanaan waraanni mootummaa wayyaanee Naqamtee keessatti qeerroo Amaanu'eel Abdannaa ajjeesuu gabaabnee turre. Sirni mootummaa wayyaanee guyyaa dheengaddaa adoolessa 4/2018 uummata nagaa irratti dhukaasa baneen uummata karaa nagaatiin mirgasaa gaafachaa jiru irratti dhukaasuudhaan lubbuun namoota 3 akka darbee kan himamaa ture yommuu ta'u kanneen keessaa tokko dargaggoo Amaanu'eel Abdannaa kan magaalaa Naqamtee keessatti baajaajii oofuudhaan of jiraachisaa ture ta'uu ibsine. Sirni awwaalcha qeerroo Amaanu'eel Abdannaa qeerroof qarree akkasumas hawaasni Oromoo hedduun bakka argamanitti haala ho'aadhaan bakka dhaloota isaa aanaa Limmuu magaalaa Galiilaatti guyyaa kaleessaa adoolessa 5/2018 gaggeeffamee ooleera. Sirna awwaalchaa kanarratti uummata irraas dhaadannoo gurguddaan dhaga'amaa turuu illee nuuf gabaasan. Qabsaa'anni du'aa qabsoon itti fufa maatii fi firoottan Amaanu'eel Abdannaaf jajjabina hawwina. Gabaasa gumaacha mannee.
Kapso bilisumma oromo kallachumma adda bilisumma oromo abao tingagge famajiru jabesuf abontoni oromo manele fi dunfan ijaraman kumacha tasisu jabesani ittifufan kumacha kananis karchin kumatorbatami torbab ibbalama abdiddama rasasa dibbajaf sagaltami lama bombi arka efiwani lama nyatafi uffanna adda adda warana bilisumma oromo wabuf arjoman Sabbontonni misensonni fi deggartonni adda bilisumma oromo abao godina qellem wallagga onota akka jimma horro anfillo awagalani fi magala dambidolo kesatti argaman akkasumas godina lita wallagga magala gimbi irra gumachata sisanin qarshe kuma kula tokko dibbala mafsaddetama rasasa adda adda dibbashani lama bombi arka efiwani lama Galafi uffanna adda adda warana bilisumma oromo wabuf arjo manirum. Kodina kellem wallagga ona jimma horrotti manne gurme salammi jalatti kan ijaraman sabbontonni oromo manne fi dunfan igumacha taasisan. Manne laga warango karchi ibbasagal. Manne ora agami karchi kumatokko saddettama. Manne sube abbayi karchi kumatokko. Manne gaddisa alammi uffata warana wayita arjoman kanneen dhuunfaan gumaacha taasisan ammoo dirree bilisummaa qarshii kuma tokko laga soqolee qarshii dhibba shan gaaddisaa oromoo qarshii dhibba shan waraana bilisummaa oromoo wabuuf arjoomaniiru haaluma walfakkaatuun sabboontonni oromoo godinuma kana ona anfilloo irraa gumaacha taasisan manne guma baas laggasaa wagii rasaasa 74 boombii harkaa efiwaanii tokkoo fi qarshii 1000 manne faana laggasaa wagii ashii rasaasa 100 manne abbaa booraa rasaasa 226 boombii harkaa efiwaanii tokko burqaa bilisummaa gandaa heenachee qarshii 2300 manne gaamaraasaa 177 uffata adda addaa qarshii 3750 bituun waraana bilisummaa oromoo wabuuf arjooman. Onuma kana irraa sabboontonni oromoo dhuunfaan gumaacha taasisan ammoo dhiyeessaa dheeressaa rasaasa 25 odaa bissil qarshii 1000 arjoomaniiru. Bifuma walfakkaatuun sabboontonni oromoo ona hawaa galaanis gumaacha fakkaataa taasisaniiru. Isaanis manneen guma baasa Ahmad Jibriil qarshii 2000 manneen ejersa gaaraa nyaata adda addaa fi uffata qarshii 1500 bituun gumaachaniiru. Miseensonni manneen adda bilisummaa oromoo abaa'u barii bilisummaa dambidoolloo irraa nyaata adda addaa qarshii 3,556 bituun gooticha waraana bilisummaa oromoo wabuuf arjoomaniiru. Bifuma walfakkaatuun sabboontonni oromoo godina wallagga lixaa magaalaa gimbii irraa manneen goota gimbii qarshii 1,500 gumaachaniiru. Sabboontonni oromoo godina wallagga ba'aa magaalaa naqamtee manneen seexoftuu leeqaa jalatti ijaaramuun gumaacha taasisaniiru. Manneen kunneenis manneen simbirtuu leeqaa qarshii 600 manneen koodii 82 qarshii 200 manneen koodii 74 qarshii 500 manneen koodii 206 qarshii 100 manneen koodii 1723 qarshii 200 manneen koodii 1310 qarshii 100 manneen koodii 1777 qarshii 100 manne koodii 201 qarshii 100 manne koodii 26 qarshii 200 manne koodii 2 baha qarshii 100 manne garee beellam qarshii 2007 manne garee karrayyuu qarshii 108 manne garee walabummaa qarshii 105 manne garee dagaagaa qarshii 200 obbo amansiis qarshii 1000 teessoo qarshii 1000 Walumaa gala qarshii 8,400 waraana bilisummaa oromoo wabuuf gumaachaniiru. Gabaasa gumaacha manneelee kibba oromiyaa godina gujii bahaatiin nu gahetti wayita dabarru mannee guma baas laggasaa wagii qarshii 2,000 mannee qeerroo bilisummaa qarshii 1,200 mannee bukkuu qarshii 400
Manne guma basi Ifrem Adola Karshi Kumalamaf Ibbasadif Shantama Manne Alabuma Karshi Kumatoko Ibbalama Manne Urji Ganama Karshi Kumakudan Manne Bilisumma Kilta Karshi Kumatoko Arjomaniru Sabbontoni Oromo Umfanguma Chatasisan Ammo Yadata Saba Karshi Kumatoko Kutala Liban Karshi Ibbashan Ifsiturukana Karshi Kuma Afri Ibbaja Agawa Yu Irra Tula Lube Karshi Kumalama Ibbasagal Abamurti Rasasa Sagaltama Ebota Bilisumma Rasasa Ibbatoko Ifsitu Saba Karshi Shantama Bilisumma Karshi Kumatoko Gandabacha Loni Fi Reota Irranaboru Karshi Kumalama Abdiboru Karshi Kumalama Fi Reota Gurmujal Kaba Karshi Kumasadib Ibbalama Shantama Bonsa Galma Karshi Ibbaja Girebilisumma Karshi Ibbashani Fi Reota Kudata Sabah Re Sabona Yachis Karshi Kumatoko Ibbashan Warke Suleiman Karshi Shantama Lali Katelo Karshi Ibbabdidama Utuba Oromia Karshi Kumalama Manguddo Halake Boko Karshi Ibbatoko Midagdu Kilta Karshi Shantama Dambobi Alake Karshi Ibba Jiratota Alki Karshi Kumakudan Wabof Gumachaniru Aluma Walfakatun Sabbontoni Degartoni Fi Misensoni Abao Addabilisumma Oromo Ba Oromia Abdi Fi Gachana Ummata Oromo Kante Warana Bilisumma Oromo Wabo Jabesof Gumachama Leka Tazisaniru Misensota Manele Ba Oromia Kanen Kapso Bilisumma Oromo Aba Ondurfamu Hangar Inigali Isa Gahutti Kanichena Dabbatanta Ufi Afanfaji Umuf Gantota Makada Abandaldalan Kambalale Fatanta U Ejeno Isani Ibsataniru Akeka fi kayo addabilisumma oromo Abao galin gauf Kanduri chala chiminan kanojjetan tau Ibsay jenno kapti sagal kabu bafatan kesati ubachi saniru Tumurarrati mannen kank elemok iltu Karshi ibbator bafshan tamawaita arjomu Mannen elemok iltu shanan ammo Karshi kumato kof Ribbala mafshan tamaguma chaniru Oluma galati manile lamen karshi kumalama wabuf gali godaniru Oluma galati sabbontoni degartoni fi Misensoni addabilisumma oromo abao Manile fi umfango dinale oromia adda adda irra Warana bilisumma oromo waboja besuf karshi kumatorbata mi torbaf Ribbala mafdiddama rasaza ribbaja afsagal tamillama Bombi arka effiwani lama Natafi uffanna adda adda Warana bilisumma oromo wabuf arjo maniru Gumani kapso jabe suf godanis chime kanitti fufuta u beksisani jiru Galanisani bilisumma ata u jenna Ega nagge fattota kenya Odungu ya raf kope fanne kanafakata Kopile kenya afan walin turti gari Agge fatajir tanko pisa galek ero bilisumma oromo metri bandi kuda jayo ken kilo erzi kumkura torbab ibasa detik afurtamai ratika lakti nisini darba jiruda. Waduka nisini agge se jal kalwesa angiatore ori buli jenna kanati ansun wale warrak sato kombo deh kere kopi tenuta nisini dabarsa ammasinu alintura. Dano sheti sene ishe kala Dano sheti se mitti dala Kala chichi laga kanu matha Ibera usde budu madubata Antuma waza chalchi bateo Lupu sado kitti sababla teo
jal sajji kan itti matani Siva warega malamu nalatani Laja sajji kan itti matani Siva warega malamu nalatani Aile vida kan itti matani Siva warega malamu nalatani Aile vida kan itti matani Siva warega malamu nalatani Tarisa sava rabati matani Siva warega malamu nalatani Tarisa sava rabati matani Siva warega malamu nalatani Labala tava kan itti matani Siva warega Ave godini jara mabiko iga godini bili soma zamniko dude abagum no pongia latina ya ture pongia lave godini jara mabiko iga godini bili soma zamniko umana tame tindale lala kokawaje jiransa dekana harkabo baja dandu godani umilano miti walmudani Arkabo baja dandu batani umbilano miti walmujatani Aishali kanitti matani siva warega malamu nalatani Sirenya yana kanitti matani siva warega malamu nalatani Yadani yani kanitti matani siva warega malamu nalatani Ababa galwa kanitti matani siva warega malamu nalatani Aliyo dune kansena yakiru Njere tatpao mbibla uni jamada Bili sumada kumata mapaja Gantuki jibdu nukala batani Adi sukara hundandu batani Gantuko loltu nukala batani Adi sukara hundandu batani Isa habira sabati matani Sika warega malamu nalatani Isa kujama kaniti matani Sika warega malamu nalatani Asili oromo kaniti matani Sika warega malamu nalatani Masina baba kaniti matani Sika warega malamu nalatani Yalla mudava kaniti matani siva warega malamu nalatani Yalla mudava kaniti matani siva warega malamu nalatani Ararto baum rafati matani siva warega malamu nalatani Ararto baum rafati matani siva warega malamu nalatani Nimona dina ufati matani siva warega malamu nalatani Nimona dina ufati matani siva warega malamu nalatani Yagama badane fati matani siva warega malamu nalatani jagama badani fati matani siva warega malamu nalatani ito mieto jikira sunsu mama bimbala zine bimama danduma kuni debi nda ulaki ajarana busona debi unino lebarana ito mieto jikira sunsu mama bimbala zine bimama danduma kuni debi nda ulaki ajarana busona debi unino lebarana Kuni debi nda ulaki ajarana Busona debi unino lebarana Yalla mudava kaniti matani Siva warega malamu nalatani Arato paum na fati matani Siva warega malamu nalatani Nimona tila ufati matani Siva warega malamu nalatani Nimona tila ufati matani Siva warega malamu nalatani Busona zenu nino lebarana Ito miezu jikira sunsu mama Bimbala zine bimama danduma Kuni debi nta ulaki ajarana Busona debi unino lebarana Kuni debi nta ulaki ajarana Bumbi budaju nino lebarana Kuni debi nta ulaki ajarana Bazuka
garana bosona devo ni nolle bara uni devinta ula kia garana di galola zuni nolle bara uni devinta ula kia garana volvo bora bachuni nolle bara uni devinta ula kia garana la beta jabzuni nolle bara Gafi Oromo afan qawwetin ukkamsun kalessa sindanda amne arras sindanda am ibsa addabili summa Oromo adolescent barak malama kuda saddet akuma diyenya kana karami diale adda addatin ummata kenya fibsa turretti dulli warana motumma Ethiopia tin karorfame sochi addabili summa Oromo fi wali galaqabso bili summa Oromo irratti karorfame bobban egalame jira akka kanan karadiya oromiya gutumma dihafi baha wallagga akkasumas godina qellem wallagga kesatti sochi warana bilisumma oromo malif deggartan jedun ummata oromo irratti tarkam fi hammeenya fudatani jilchuf humni warana guddan dirqama fudate lafota olitti ibsaman kesatti bobba egalun bekamejra dulli kun ajajafi kuba qabeenya presidenti motumma nanno oromiya obbulamma magarsafi dulchistumma kallatti kan general gabre dilla fi general branu julatin kan geggeffa muta'unis bekamejra general gabre dilla dalata tigray yoggatau lola karabaha oromiya humna liyu hailinanno somali jrufi hidachi sudan oromo irratti geggeffa maturefi har alle ittifufejru hangadi okanatti kan hoggana ture ta'un nibekama akkuma namu argafi daga hajrutti yerodiyo as lolli karabaha oromiya humna liyu haili somaletin oromo irratti geggeffamu haron fame hala heddusu kannesa tahen hangana mafi horin ummata kenya ibiddan gubamutti nanno babble fi cinaksan irran belbelutti jira gama motumma Ethiopia motumma nanno oromiya ste gama opidiotin lola kana ummata kenya irra ittisun haafu hanga ammatti imma kana akkuma rakkottu fudatani irra dubbacha hinjiran bulchiisi lamma magarsafi dabni opidio gama tokkon waejijjirama fi haromsa odeesafi tplf 1 komatan fakkatani oromotti dihacha gama kanin qondalota tplf kan lola sanyi duguginsa ifatti oromo irratti geggeessa turan kan akka general gabre dilaf ango gutu kennani oromo irratti bobbasa jiru maqa haromsa fi jijjiramatin namonni harra motumma nanno oromiyaaste motumma federala hogganan akka angotti dufan kan gargare waregama addi bilisumma oromo fi waranni isa waranni bilisumma oromon qeron bilisumma oromo fi ilman oromo wali galatti bahariyatti kaaba kibbatti walfana kawudan bilisumma ofif basan tahun duga enyulle halu indandenye ta'e ozojru jarren kun harras qabso bilisumma oromo fi adda bilisumma oromo qofa oso hintani jirenyu ma ummata oromo irratti dinumma waldana rawachu ittifufun isani heddu gaddisisa fi qamfachisada misensota fi deggartonni adda bilisumma oromo hundi waranni bilisumma oromo qeron bilisumma oromo sabbontonni ilman oromo caasa warana tika polisa fi bulchinsa akkasumas hoji ogumma adda adda motumma Ethiopia motumma nanno oromiya fi dhaaba opidio keessa jirtani fi ummanni bal'aan oromo wali galatti dhugaa kana hubachuudhaan murannoo olaanaadhaan duula kana dura dhaabbachuun gaaffii bilbiltuu yeroo fi dirqama seenaa wal'aanaadha duula akka sabaatti nurratti geggeeffamaa yoona ga'ee fi har'as nurratti geggeeffamee itti fufaa jiru kana bakka jirru hundaa waliif birmachuudhaan fashalsinee bilisummaa keenya harkatti galfachuuf kan yeroo kamuu caalaatti xiyyeeffannee socho'uun mala filatamaa biraa hin qabne ta'uu addi bilisummaa oromoo gad jabeessee dhaama. Gadaan gadaa xumura gabrummaati. Injifannoo ummata oromoof adda bilisummaa oromoo adoolessa 5 bara 2018. Mekae tantutu kan agarati na bullu kan ada kan gohata gofarza ati zakandu na jerza agawani bozana jira kabata wajagira lomtu mutin zinara kubegu bisa jira abinen samata keza ajalulu kabundesa ati jamu kabu ate burgu babu kibate ati demu kazorate nuab gara kutate lunni manata kaludeme odo lalu gara zabula mole bode duni zanolu garaji duru jirtin imi agara magante ega ananna regate boni garanu jite eba ku gadi gabate eba zadanu tabate zobe unu bagate dabarse ego talaten emanati mardi zize na achize oba achize dandim deng na gardi zize adoro mo gorra zize lammi kore zize tazwa unja madang adajabe jabar badang azena gabdi duzi ke nande bizaguma ke
Lecha bari bola tu general wa ko gutu senango tanu batu boda ele mo giltu boda ele mo giltu wallote nyu yungi tu senango ditu argi tu de me ida bobo tin general da de birru jugutin ke kamtate eran sala gajirat yakanani fizura koram inani kabu gala batan durang atano ramo binjetti idina walin zoratti ri go bole ze nyawa walinu natti undu gar artir diru kanguma abasin jiru takajiru sittimang adala walin kunguma garaf gara soda te tundu kabine ta te anormo binjetti gantung gara gutatte dabale gara rakam ajijirate tamaka adanormo binjadang atu mata wali illa ka agamdu baden gamni izang adari nadudu biza igni jole oromo lola ela gaji za takanga azama kazan agalla meta wa kazan ado obole sa jurjura adare nya denadura abba mana atali le kerran si chawdo le kantali le galata marima na gubatan atirgi gubaran jiran anaga dirtu ya biro warki ya adabi kila kawen kanani ibiru buda tani mo jiran abadi chago bazmiti godi dirni jirti le chaju ki baren tu sena ke mem bitu sena ke mem bitu sena ke mem bitu zamane pumulo manu tu lola male bilisu manu tu o zamane pumulo manu tu lave male lafto bitolanu lave male lafto bitolanu jalalali zero bang ayero ke zanatami itar gantu nu zobang akeran sasili romo ya jiradia komo Lecha ilbina ikan olol tu gota muranno bunni zilandan bitu ya atti tu gata maleng ebili summani nuptu ya atti gubata maleng Lega binzi ga badda de biga argadda dabba samata geti idargi istate wayanen karuran si adetti Ata dukha ya desu lukun ke omantayin barabarana desu barabarana desu Muka muru maal godang adyo da mera se maleng edin madal chum maal godang ayo guma ba se maleng edama ilmi dalateng e guma ba irrampate Imbe kuwa ebi adala maala karya kaya tango da farsang adaka tasbu na kaasang adya malayi gannati zenang kembadumati Lultu mi jabar badang akana kaya yo bojang ako ata itafakang abiyo dunya tega Gumalata bilata malifte seylalta ino lufdalatani tundu Kabino amtani imo adu azodatani italo ati zajirang amali bilalti vira Ndabesi na lati yodalaten gudati intortora azungu akatu uguma abba imbabatu Guta wajire olika kala wistu bazu kata kadirba akuma girno badabetu ma girno badabetu ma Lincha dasale gunjang adatu dabasa luchang amarmartu tulura gongo geran sajole ka gongo galbila ka gamsa Nyani zani gadam zadina matara chapsa kana bango tafarsa piazina abudamana adala buni zamana asini hindu akalate tununi rakabate Mehu badaya avira kanarra maltu jirang azara goza gammadi ngibaro nikeri na chapse azara debesa badi italbaye mana shamse Mata gofare vile muddi zinara mare zakadu arrano le gafana laddembare Mini dutan anjedu utani mali onduenge kapsa edu duenge konir bata raza zang ati ondue malabasa kanara kabambasa kanara kabambasa Zamale pumbulo mani nufu Lula male bilisu mani nufu Zamale pumbulo mani nufu Lave male lafto vito na nufu Lave male lafto vito na nufu Zamale pumbulo mani nufu Lula male bilisu mani nufu Zamale pumbulo mani nufu Lave male Egan dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa irraaf qopheeffanne kana fakkaata waan dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa ta'uu jecha qophii keenya guyyaa biroon hanga wal agarrutti nagaan nuuf tura injifannaan uummata oromoof gadaan gadaa bilisummaati.